السلام عليكم ورحمة الله وقامي أما ديبي لفي كم جرتني نجوما كوني ورقة نبدأ أما بالا برا وجتما كونو كان مو لا أما مارين اسم أجرسيسا تماتم نكوني كان فرفريتي كون فرفري وجنا كون مو سندوشت وجنا manumatti bukeessine manumatti alaa oduu bitiin akkanatti daammanne akka hojjannu wajjin hojjanna. Kuni kan sandaawushtaati. Kuni timaatimni kunillee kan isaati. Sandaawushtii hojjanna. Kuni foon sandaawushtaati. Kun immoo manuma keenyatti foon jajii goone deebisnee xabbasne kan immoo hin firfirii goone qurseedhaaf. Kana fakkaata. Kuni waraqaa unab jedhama. Amma wajjin marra. Laalaa gaaggiseen maru. Bismillaahi. Wajjin marra. Laala kuni ruhuu barbaadan foon daqqaallee itti naqxan foon kattafama. Foon barbaanne ruuzaa, timaatima, bagduunis bas waan biraatti hin naqnu. Shunkurtii kana goone argitanii kanatti waraqaa unab jedhama. Unab jechuun hin beektanii zabiibiidha. Akka nurraan gubanne ilaalaa dinnicha. Distii jalatti baala kanas itti afna. Baala kanas itti afna akka nurraan gubanne. Kanas afna argitanii istoorallee jira. Kun istoorallee jira. Kan akkanatti ilaalaa. Gizee barbaadan martanii ol kaawwattanii hin taallee mana baradoo gizee barbaadanii hojjechuu dandeessan. Amma kuni maqaan isaa kaddaa jedhama. Sobaa foon waan hin qabneef sobaa jedhama. Amma kun waraqaa unab akka gadi jedhuuf waan biraatti hin gadi. Kuskusoodha. Kunuun beektan sun hunduu ilaalaa. Kunoo dinnicha, kaarotii, dinnicha, foon, masluuqa godheef hin jira. Kun hojjetama amma kophaatti. Distiin isaa kana fakkaata. Kuskusoo bitanii gingilchaadha. Argitanii laalaa distiin isa jalli bishaanii gubbaan gingilchaadha. Afuuraan immoo bilchaata. Kuskusoo yana muguraa beekti. Kuni waxii kuskusootii fi kunis walitti kun shunkurtiin kan kuskusooti. Kun immoo burgul jedhama. Kan salaaxaati. Amma salaaxaa kanaa wajjin hojjetama burgul jedhama. Kan ammoo sambuusaa boffi jedhamu. Oduun laballabamin kan hojjetamu kanan qopheessee fi kanatu hojjetama. Shunkurtiin kun immoo kan firfiriiti. Amma hojii kanatti seena kuskusoo irra goonee jirra. Firfirii hojjanna. Waxii kuskusoo hojjanna. Foon bilchaatee jira walumaatti.
Kuni firfiriidhaa fi kun kuskusoodha. Kun waraqaa unaf duratti sanii. Kunuuti bishaan irra goone ilaala. Bishaan jalaan danfaa hafuuraan bilchaata. Akkuma isiniin jedheen jira foon jajiiti kuni. Argitanii jajii. Kuni amma firfiriidha argitanii. Argitanii kun amma biddeenitti naqee qaqqabaasuu keenya qursiidhaaf ta'a. Qursiifis, irbaataafis, maksasiifis qaanxaa foon jajii bizuma san onnoo gootanii jajiitanii affeeltanii. Gizeen barbarreen hin barbaachisu barbarreen naayine baay'ee kana fakkaata. Argitanii kun jajiidha. Giriinillee goona. Bagduun isaa kun timaatima. Kun burgul jedhama. Duratti isinitti agarsiiseen jira. Kun olitti salaaxaa lubnaaniiti kun. Dabbuulaa jedhama maqaan isaa salaaxichi maqaan. Dabbuulee jetti lubnaanii. Kun dhiyaana jara baay'ee jabaa dhiyaanaati. Lubnaanitti. Dabbuulee. Kun dabbuulee jedhama. Soogwannoon ittiin seenu shunkurtiin hin seenu timaatimumaa fannoo isaanii. Amma kuskusooni kana fakkaata. Bishaan jalaan jira inni gubbaarraan bilchaata. Kuskusoon bilchaatee amma suugoo isaa bilchaatu hafee. Suugoo kuskusootu hafee kuskusoon bilchaate. Inshaallah. Kun suugoo kuskusooti. Zayitii xiqqoollee hin baay'isnu. Amma zayitiin hin barbaadamu. Xiqqoo naqnu. Timaatimii xiqqishee. Barbarree xiqqooma. Amma soogiddan itti naqee dinnicha, kaaroot, kunuunsi kuskusoon qa'ee akka jiru argitanii. Kun ilaalaa waxii isaati kuni. Kuskus. Kana fakkaata. Banaa jira. Kun sandawisaaf, kun sambuusaaf, kun immoo sandawishtaaf. Amma suugoo isaa hojjedhee sandawishtaa wajjin hojjanna ishee. Galatoomaa. Waan hanqate yaala hin taane jedha. Kana fakkaata. Argitanii akkana fakkaata. Waraqaa unaf. Waraqaa unaf kunoo kana fakkaata kan duratti.
argitanii sandawishtii suugoo hojjechuutti jira amma sandawishta goona. Lixiin kunis kan sandawishtaati. Wajjin goona maaliif alaabinna manumatti daammaxannee manumatti hojjetan. Argitanii nun jedheet mana hojjechuutti jira dhiifa manaa godha waan ture itti deebi'eef natti fakkaata. Tureen itti deebi'ee miti kanaaf hin oduun dubbatin sun jedheet mana walitti nannaqa. Amma suugoo wanna hojjechuutti jira kan sandawishtaa. Salsaa isaa hojjennaa booda sandawishta goona. Kun affeelamaadha. Amma bineensoo gidda jibbee jira xiqqishumaan itti naqa. Kana bakka wannoo keenya daamma sambuusaa mannoo qixxaa keenya daammadne labalabnaa wajjin hojjenna. Kuni kan isaa wannooti. Sandawishta goona. Manumatti bukeessinee qixxaa isaati. Isaa argitanii kan hin daammate. Ishi kun amma maayineeziin dibe kanatti xiqqoo salaaxaatti goona. Akkuma argitan foonii shiroo furdaallee maayineeziin hin jiran shiroo furdaa. Shiroo furdaadhaanis jala aftanii hummus jedhama. Arabni hummus jettee hummusii saniinis gochuu hin dandeessani. Kana finnee jirra amma sambuusaa goona ammoo. Shaayiin sanitti baay'atee ture waan dhufeef sambuusaa buuf jedhama. Kuni labalabamuu amma hin argitanii kan itti hojjedhu. Boof sambuusaa boof. Sambuusaa boof. Sambuusaa boof kuma kana fakkaata. Argitanii booffi jechuun kana. Warri duraan jabaadhu naan jettani ammallee na jabeessaa. Maamaa Oromoon akkanaa kan jettan kunuuti Oromoon keessa akkana isin hojjedhe argaa. Maal haati Oromoon beektu hojii
hin beekti. Oromoon akkan hojjeta kan jettellee galatoomii kun ammallee hojjadhe. Itti deebi'een jira. Namatti sheer naa godhi. Naa katabi koomeentii kana fakkaata. Isin dhageessan isin jaalladha. Rabbi nagaa nu haa